Baga ijaaramte maama keenya. Intalti warra eessaati? Harargittiidha. Akkanattiin si beeka wallaahi. Nikaa godhattee? Ay. Maa nin deeman yeer. Mabruuk. Wallaahi ni deematteeni? Deddeebitiin guyyaa 3 keessatti fuutee akkasitti nikaa naa godhanii. Maashaallah tabar akkatti si beeka wallaahi leenca keenya. Duraanuu intalti tee biyya keessa jirti. Alhamdulillah gammannee jirra. Hundi kee ummaa teetiin illee mabruuk naajiin obboleeyyan keetiin hunda harargee tiyya hundaan mabruuk jeetiin jira. Baga gammaddanii atillee rabbi hojii si haa bulchu waan keenya hedduun lolee ni beektaa mi'an. Wallahi isin hedduun naa gammaddanii waraama wallahi wallahi hedduun isinirraan illee akka naa gammaddan amma arge. Meediyaatti gadi hin baasin gaa muciyyoo muciyyoo gabbaas. As booda nu ayyeen jawar. Har'a guyyaa gammachuuti, guyyaa fiiraa'u jaalalli, akkamiin sitti haa himu, mi'a jaalala halaali, qaawa nama firraan dheeydu, khudh akhii raaxatal baali, taphadhaa wal taphachiisa, taana mi'aawa jaalalli. Jaalalti duraanuu jirti, hawa aadamirraan dhufte.